maqaan koo Mabraat Baqqalaatiin jedhama. Godina Arsii aanaa Heexosaa ganda Booruu Leencaa keessatti argamna. Maasaan keessatti argamnu kun gosa lamaan jira. Innis kan aramaa qabuu fi kan qulqullina sirriitti aramaan keessa hin jirre ta'uusaati. Maasaan keessatti argamnu kun haala lamaan ilaalla. Innis kun kan qulqullaa yoo ta'u, kun immoo kan aramaadhaan sirriitti. Maasaan keessatti argamnu kun haala lamaan ilaalla. Innis kun kan sirriitti qulqullaa'ee fi kan qorichaan to'atame yoo ta'u, akkasuma immoo kun immoo kan sirriitti hin qulqulloofne fi kan aramaan keessaan baane ta'uu isaati. Maasaan kun sirriitti qulqullaa'uu isaati fi oomishni keenya dachaadhaan akka dabaluuf, akkasuma immoo maasaan kun kan hin aramamnee fi hanqina oomisha keenyaa waan. Egaa amma haala aramaan maasaa kana keessa jiru tokkoon tokkoon isaan laalla. Akkasuma immoo qotee bulaa isaa shuumii wajjin maasaa kana to'achuudhaaf isinitti agarsiisna jechuudha. Kanaafuu aramaan gosa hedduutu jira. Aramaa kana immoo tokkoon tokkoon isaanii obbo Sisaa Shuumii wajjin kan ilaallu ta'a. Nagaatti obbo Sisaa, akkam jirtu? Fayyaa keessan nagaa. Maqaa keessan of beeksisaa. Maqaan kiyya Sisaa Shuumii kan jedhama. Godina Arsii aanaa Heexosaa ganda qonnaan bulaa Booruu Leencaa keessatti yeroo ammaa kana kan argamnu. Haaluma yaadaatiin haa kaasteen Aaddee Mabraatee. Yaa'u ooyiruu qotee bulaa keessatti gosti aramaa adda addaati kan margu waan ta'eef gosa aramaa san to'achuu bakka hin dandeenyetti rakkoo hamaadha. Amma maasaan kun sirriitti qulqullaa'ee jira. Hangamaa kun immoo baay'ee aramaan keessatti mul'atee jira. Aramaa sirriitti baay'atu mee tokkoon tokkoon isaanii nutti agarsiisa. Haaluma ammaati yaada naa kaasteeni ooyiruu gara gadii kana yoo laaltu amma qulqullaa'ee jira. Kan gara olii kana yoo laallu immoo aramaan nyaatamee jira. Kanaaf yeroo qorichi itti biifamuu qabutti, yeroo kotokkotamuu qabutti, yeroo harkaan aramamuu qabutti aramuu dhiisuudhaan kunoo akkuma argitu olaantummaadhaan naannoo kanarratti sirriitti dagaagatiniin oomisha keenya guutumaan guututti sadarkaa balleessitutti kan nuuf mujjaadha kanuma argaa ta'u jiru. Itti aansetoo hadaan hin jira, asindaaboon hin jira, migirri saree hin jira, gisheen hin jira, inkirdaanni hin jira, baalli adda addaa gosa adda addaatitu jira. Kanaaf gosti aramaa adda addaa kun yeroo to'atamuu qabutti bakka hin to'annetti guutumaan guututti ooyiruu keenyarraa oomisha keenya balleessee callaa wayiitu akka hin arganne nu taasisa jechuudha. Kana waan ta'eef gosa aramaa kana tokko tokkoon sitti argisiisuu hin danda'a. Gosa amma maqaadhaan kana hundaayyuu tokko tokkoon sitti argisiise hagam miidhaa geessasis akka jiru sadarkaa midhaan jiruu fi sadarkaa aramaan sun jirus addaan baasne too dhugaa balleessuu danda'amuu hin danda'u kan jedhu kan addaan baafachuu hin dandeenye. Egaamee tokkoon tokkoon isaan itti agarsiisa aramaa kana. Gaariidha. Akkasitti argisiisuu nan danda'a. Aramaa duratti olii kaasne san gosa lamaan addaan baasnee ilaaluu hin danda'a. Tokkoffaa gosa baalaa kan ta'an, kan baala babal'aa qaban, kan akka manjii, kan akka hadaatii fi fakkaattonni isaanii hedduu maqaa isaanii amma yeroodhaaf dha'uus baadhu. Itti aansetoo gosa margaati. Midhaan fakkaatanii bahu harkaan aramuudha addaan baasu irratti illee baay'ee nama rakkisu. Isaanis mujjaa, migirsaree, gishee, inkirdaada isaan kana. Gosti amma argaa too jirru kun akkuma duratti sii kaas gosa aramaa mujjaa jedhamu. Guutumaan guututti midhaan balleessee jira. Yeroo ammaa kana yoo ilaaltu midhaan akka jiruun jalatti galee jira. Yeroo ji'a muraasan booda midhaan kana asirratti arguu hin dandeechu. Kanaaf kun gosa mujjaa jedhama. Sa'a 24 keessatti garmalee atantamaan ariitiidhaan guddachuu gosa aramaa danda'u. Kanaaf yeroo irraa ittisuu danda'amutti bakka inni ittisnetti yoo guutumaan guututti midhaan balleessa jechuudha. Tunis amma kan asitti ilaaltu Aaddee Mabraatee koshoolee jennaan naannoo keenyatti keessattuu ji'a bonaa sirriitti kan misoomtu. Amma ganna saala mijataa qilleessa akka baranaa kana yoo argatte ooyiruu qotee bulaa keessatti magarti yeroodhaan irraa ittisuu hoggaa hin dandeenye. Tokkoffaa qoree qabdi nama waraante. Yoo nama waraante immoo garmalee nama guddi. Kanaaf namni arameef illee oomisha keessaa baasuu hin danda'u.
كناف نانو كنارت سرتي دعاق ديوان تيافي أراما غوسا أراما كوشولي جرام تطول كبابات ولين طول ودوا بابوم باسي يرو مغاريسا فكاتوسان الرت جولوما يرو كابدوسانيت ودو دنداميتو لفكان تراكتر انقطاني كومبوست تيغورا سانچالا لفكان سرتي ميسومسو دندا غارو كونامبولا نانو كينيا اكاسيت فايادو هاغا شيندارارتي رت بيلتي فري بوست فري برا بكابوستي من غوغوغدي رابادوتي توريت بودا غوغوغدو سانيو منا تار ورغينا هوند كينيا كانا ودو يرو شينجانا باباو تيدنتوسان غزي مغاريسا فكاتوسان وكا قوتاني وكا جفجفني لا وتني تو ماسا سانكيتو نتا كغوغدو غوداني فايدا غودا كانتي كونيس غوسا اراما هاداجيدا اكورومو ماكتوتي هي سي في هدام دراكا جدان اما ميدان جلت متا سكلتي برا ميدان الر متا ر كورتيرا وتتني ميدان بلسيتي كيساتو دالا دويتي ميدا ددا كافتي كناف غوسا اراما هاداجيدا مكو بولانا موغاول باي كان مكنت لالتنكون غبار كوريرا وتت ابا بايرا وت اكجرو ميدان كنتواتي صدرك بلسيتي تدفايچو أرما غافي دورت نادي ستين كنمو غوسا أرما منجي جدا منجين كن أتن تمان قد تاني اللي أكو مجا من أم تارا كرا صدر كاب اللي سوت التلف التفين جاي جتشو لا لما أكو ما ست أرجتان كنو فري بوسا جرت فرين توري أم صدر كاب أنا جيتش كوريك أبدينا مورانتي كنا هذا من أم بلي تو كنمو فرين إسا كن جزء صدر كاب عمر راو تتل قد تاني نجرا فرين إسا كن فجاء برد وحسيني تأتني نفكان أكماجرو بطمان قطط تتواتا جتشو رفريني ساكو كنمو غوص عراما جيشي جدام جيشي نكون مدان كيسات تمغرا مدان رات فنچا عريتي دان قدتا مدان سرين تواتا مدان برليس جتشو كنافكا برليسين كنن بولا نيرو دان هرکان رمي كيسا كل كليسو يودت دادنمو كوريچت تبيفون درقا ميچو كنبكا نتانك ومشي جتشو اندن داو بلنان كنن بولا برات تلال چجرو غوسا راما كان نيا توري تجداني ميدان فجاسني ميدان كيسات يرو رت ايغو توج كاناف غوتو مان غوتو تبلان جلابلسا يرو دنا رمي كيساباسو كاكور چتي بيسون دركا ماجچو كاناف غوسا راما گيشي كان جدا مسو كان اما صدركا فري بوسوتيت دراري جرا كنوارج تنكن يچو كنمو غوسا راما جاري جدمتي جارينتول ميدان كيسات مزارتي يرو دان قوريچو ارغات هينبت كوريچا بكنار گنت تو خار خار رماني بكته سامبل لسنت يشينس كتمي دانيت وليرتي وماتي قبدي ديرينا قبدي ديرينا سنين كتمي داني وان ولباتوس ميلان رت بالا شيرنو گوترا وتت تفينچوفته بلسيتي يچو كناف گوس اراما جاري جدمتي كنو كن مارگيتن ابابا جرتچو يوا بابوفتمو سن كن مچالا ولباتو دنت كناف اورو كن يولالان قمدي ودونتان هدافي غوستي بالا كان رتي دراري فكاتا مالي ميدان فكاتا لال كنمو غوسا راما نغير سريدا افانا ماريفاتي لي وشاس مددوي دني نغير سريدا نوربو نغير سريل كونيس اكو ميداني ميدان كيسات ماغرا ميدان كيسات ماغرو قفامتي ميدان قطه غدات كناف نياتا جلا وانو غديرا وته جا نياتا جلا هرسرا وته ميدان كان اكچچه بودينسا هانكسه اوميشا كيمي قوسان اكن كيمي نتاسي سايچو كناف كومارگيتان سمو ميداني كيسات كمات دال ميداني كيسات كناف باغي مسينسوتي صدرقا مسينسوتي تاگديمو كومنين نقامو جچو كناف غوسا راما نغير سري جنان